سنة وقامي قاسين والله بايت تذكر لا يروسن بالبلا يوم قابلني يا ديدك تذكر شو تكين براديم ديدك شو تكين جايز ديدك شو والله ديدك شو تكين براديم كرب نتي أرجو أما لو جولة لما نسا ول إنجر تبلين ديدك أبدي تكفى يو خارج تنتا ده جودا والله بالله أرجو ما بيجابه قد شو ساني تورجان والله لما كم مقام ساني مقام ساني دكينا كابان كيتي مقاسي كذا أنجرو كم تو ebelu walii wallaalee erguma biyyaa baheetiin bakka wanna jedhe bakka guddatan ani hin beeku bar waan xixiqqoo waan hangati tanaa dhiisee biraa deeme ما لما yaa inni ka diqqaati abdiin ka keessaa diqqaati أما قدرني ما لبيتني بيانسي وني أبا منجرو أنا قلنا وني أنا تكنجرو ati hangafa yaa أديبي ana hangafa isaan hunda anatu guddise isaan hundaayyuu erga biyyaa bahe anama waggaa 2005 biyyaa bahe 2005 irraa obboleeyyan tiyyan argine abbaa kiyyan argine haadha tiyyan argine 2005 biyyaa bahe walumaa gala 2018 jirraa miti waggaa meeqa jechaadha waggaa kudha meeqa jechuu gaayis waggaa 13 ilaala waggaa 13 maatii kiyya tokkicha isaa ijaan hin argine obboleettii tiyya tokkittii malee waggaa 13 hin argineen hunda isaaniitiyyuu xiqqeen nadhiisee ni biraa deeme hunda isaaniitu hin argineen waggaa 13 barana waggaa 13 fixa hawwii kiyya osoo argee isaan hundaayyuu osoo dubbisee osoo hin dheerin jedhe maadarii inni maadara gachalam gaafa galillee miira wayii keessa waan jiruuf osoo hin dubbisinin of duuba irraa deebi'e aarii wayii keessa jira garuu sheenaa natti taate seenaadha aarii wayiitiin miira wayii keessa waan jiruuf aarii of duuba deebi'e finfinnee ture hin argine maal gaa'is naafii fa bira ture bar miira wayii waan ji'a takka bichaa bulee 25 bichaa biyya taa'e baraan wayii bulee 25 bichaa biyya taa'e miira hamaa wayii waan keessa jiruufi بوينا وروني كومنتي ديسا عشان قلنا نجينا انجرتي وانت ايه أربع ديونا Asiti nadhiis rabbumaa jedhin hin dalagadha jedhe rabbii jedhin hin dalagadha nadhiis jedhe wallahi illikiin na qabe isinii galee bakka miira keessa gale illikiin na qabde bakka miira keessa gale an osoo tolallee na dalasiifte taa'ee dalaguu barbaada bakka illikiin na qabe didde namittiin abadan naan jette abadan atummaan hin teettu mana kana namittiin tun na jijjiiramuun akkuma nama jala ajjeese minimmaa dira jechin immaa okay jedhee shaanxatti tiyya godhadhe imimmaan kana daa'imti isii osoo nabboottu ijoolleen isii osoo nabboottu waggaa takka waggaa lamaaf ji'a meeqa bira taa'e imimmaan kana dhab godhaa balbala bahee shaantaa kan galfadhe biiroo taa'ee hin dhufti jedhee guyyaa jaha torba eege bari warri biiroo osoo anatti himin ji'a itti naa qaxxalee naan jette أين ماما أين ji'a itti sii أين qaxxalee jedheetu maal shaanxatti tiyya waliin haradhee uffatatti tiyya fincadhee gara hojii kiyyaa deeme wallaahi billaahi narraa haftee ji'a 8 hojjettee namittiin gaaf kan walolanii namittiin ala gad darbite namittiin manarraa ala gad darbite sinii galee manarraa namittiin ala gad darbite galee miti kanaafuu wallaahi dhugaa isiniin jedha ilmi namaa kun summii keessallee summii akka gara hin qabne ilmi namaa kun baay'ee summiidha ilmi namaa. والله لقما جيرو مالي في أما بيجو مكانا كيسة تو أباي أرجنا بيكا دوسنا بيكا أوبسنا مالي أباي Yaa amma sanitti isiniin jedhe ati bakka amma jirtu kanatti ijoollee ajajii ijoollee maal godhi ijoollee akkas ta'i ajajuudhaafis hin deemin ajajamuuf malee ati mataan kan kee ajajamaadha lammaffaa taree deebi'ee jidduu isaanii maalii akkasitti ispoonsara ta'anii minaamina jedhan san
keessan galin baqa nyaata hanke nyaadhu waan si barbaachisu atu wannoodha maan rakkatte atti jidduu namaa wanno hin jedhin galatan beeku ilmi namaa kun maaliifi ammas akkana goona jettee hin mari'achiisin ka'ee nun jala guddanne isatu hujii deemu nu dhogge manatti hafa mana ta'a nun jedhe hujii nu dhogge jedhaniitiin namichatti si wanno godhanii namichin si xooxeffate yeroo an ji'a lama dhiise sana irte yeroo an ji'a lama hojii dhiise yeroo isin akkasitti na bira dhaabattanii akkasitti na gargaartan san dhugaa rabbii namni guyyaa takka kubsii naa bite hin jiru kubsi matara naa bite nuu jecha hojii irraa haftee jirtaadhanii akkana ol qabanii bakka dormii hanciisu namni na laala hin jiru maali dhuguma garuu damoo sanaan fudhataa turan namoota hunda yoo xiqqaate nama 70 Itoophiyaa nama 70 magibbii tokko keessatti fuuldura adda dureedhaan maallaqa isaanii gaafachiisaa fi kennaa ture jechuudha. no akkanallee jettee siin jedhaan si hime jira Kanaafi nama shaama ta'uudhaaf hin rakkatin biikeetti malee isa amma waa baay'ee argineerra. Nu waa baay'ee argineerra asiin bilchaanne kallattii arfan hin bilchaaneera nu bara. Dhugaa rabbi jechuudha. Nama marraamuu hin dandeenyu. Namni nu funyaan nu butuu hin danda'u. Ka dubbii butu anuu eegaa ka funyaan butu naa eegaadhe ballichi ijaan qabu. Akkuma sanii heellee jenne argine heellee nuun hin jenne garuu hee jennee argine maaliif yeroo waan isin nuun jettan fudhannee irraa nurra jirtanii nu jiraadhaa. Onnee teenya keessatti mana guddaa siidaa kana hin jedhamne jechuudha. Ka yoomillee hin jenne ka bara baraa dhugaa rabbi hamma addunyaan tun jirtu keessa keenya qabda. Eenyu kabanne akkamitti Kalas bakka akkas taanaan si takka safiyyaa lama tamaamin sadii satiyaan afurii yaasinii 5 walitti deebi'aati fooqii wayii finfinnee kanarra naa ijaaraa bakka achi galee ta'a bakka akkuma nama ilmoo dhalee biyya alaa ergatee ለዛም ቦሌ ክፍለ ከተማ በቃ jedhamu jira በጣም የሚያምር ቦታ ላ ቦሌን barbaadu akkas la achoon na fageessin fooqii san gubbaa yoo kufee nafu waan ta'eef achumaa gadi jedhee be faadariin be horom asmatti caaltuun tiyyaa asma bitaaf jedhe dhugaa rabbi qulfi amma ko waan biraati miti kenna ajaa'ibaati see qama maal sapiraasi godhu see teennee seenna walla sapira ati oduma yaanni sapiraasi taata amshir yoo beetish yoo makiinaash anamma wannoodha yoo waa jechuun waa jaaladheetiin jaarsi gara keessan dhufeetiin jedhe gabbarumatti hin baay'isina amma warri jaaladhu hundi waan biraa nan gaafatu gabbarri jira waa'ee gabbaraa kana na gaafatan. Wallaahi daballeetu maaliif innummaan bichaan maayinduu safaa yaada maasa mishil beetisabuun masraadar mishil ሰው dhugumaan kana yoo jedhu afaan oromootiin nama sammuun isaa yaadu nama saba horachuu danda'u nama kan keetii taanaani yoo jenneeti asii kennu irra caala yeroo baay'ee hiyyeessatu naqun nama haftaa miidhabee haga ammaatitti. Kalli walii wallaahi rakkoon qabu hiyyeessi koo hojjetee jijjiirama bara rakkoon qabu maaliif hiyyeessi fayyaa haa qabaatu harkaa luka fayyaa qabaatu qabaannaan maafi mushkila wallaan rakkoon qabu. Hiyyummaa namaatiin nama madaalu nama ta'uu qofaan nama ta'e dhalateera kanaafuu ofitti fudhannaa nama kabajuu fi soddaa fi kabaju qofa haa ta'u kabaja feenanu. Waan kabajaadhaa dhiisi masgiida keessaan bahu.
Haa ta'u baqa yaa ibadaa godha waa ibadaa kana jabeessaa. Yaa masgida keessaan bahu. Katti godhu warroonni wallahi ay faamilii mana kiyya. Kolfa ashaanguliitiin bichuun jedha kanatti maal ta'a waan ni qina ta'a yaa. Maka kolfee bo'uullee hin jedhe yaa. Wannoo natti himi. Maal jechuu barbaade? Bakka haa dhufuu itti himaa qara isin sodaatee ala keessa deddeemaa jira. Haal habiibi qomaraa dhufoottu jedhiin. Eh? Qomaraatee haa dhufu. Maaliif? Qomaraatee jechuun hin jiraame ganzaban barbaannu waan ta'eef qomasaa barbaannu. Confidence, self Qomaa confidence. kanan keetii kanan qabu kaa qaddaadha. Qoma beeka dhiibuu barbe onnee keessa jiru malee baru koo foonii miti bar libbuno inde onnee keessaati barsiistu koo malee foon koo sigaa baadaano sigaa koo kaadiino libbuno amruuno beeka maal godhare maal godhare share isin godhanii isin fidanii mi'am. Eenyu? Ana wallaa irraa bahuudhaaf osoo deemaa jiru akka tasaa seera jirtu argee jennaan oolu. Kalaas bakka dhageettan kaakaayis warroonni ana honna jechuu feetan obboleessa kiyya dubbisaa isarraa fixadhaa koottaa waan isarraa fixattanii dhuftaniini. Ani ishii jechuudhaaf qophii kiyya xumuree jira. Waan isarraa isin fixattanii dhuftaniin ani ishii jechuudhaaf qophii na barbaachisu hunda xumuree jira. Hin kolfa uummanni. Maa kolfitan guys? Kolfa barbaachisu. Haa yoo ati dadhabdee jiraate siif yaadeetti ganama irra turte dhugaa. Naan jedhas. Naanti argitan akka obboleessi kiyya muudiin akka batu rabbii jedha. Argaartaniiti. Wallaahi muudii miti bar. Ija kiyya bakka ciisuu akkana ol ka'ee silkii achi chaarjirraa fuudhee jedhu wallaahi barbaree harkaa qabdan akkanatti. Inni afarii xaxxaa inni baswaa boota eelli xaxxaa biyya siyaasa bakka. Gixami jedha dammoo. Tagaximi shaa gixami. Maarra qaba baree miindamajii takkaa dhimma itti guutteetiin leencanaan darbiin. Wallaahi akka bitan hin beeku rakkoon qabu akka itti bitan natti himtanii isinii bita wallaahi amma geemii qabadhaati. Jecha tokkotu jira keessa kiyya guyyaa tokko ol baasee dubbadha dhugaa rabbi akka uummata kana hunda dhugaa rabbi laalika akkanatti raasutti jechuudha guyyaa tokko dheera poosti godheera suura san guyyaa tokko. Nu tangafa fakkaata gaayis. Namni beesii tangafa naan jedhani bee. Isin siin jedha sila mucafanii. An akkasuma faamilii an faazariin kiyyaa isin naan jedha. Faazariin kootuyyuu isin naan jedha wallaahi. Akkam naga jirtanii fayyaalee akkam isin nagaa miti naan jedha. Faazariin maan koo maatiriyaan maatiin mana keenyaa hunduma tokkana obboleeyyan tiyya wallaahi amma doo siistarii isin irratti dawwaleetiin dubbiseeti isin naan jetti. An isaan amma isin argitan kana jechuudha. Waggaa meeqa sila adni gaafan deemu sannan waggaa meeqa isin? Wallaahi baay'ee xixiqqoodha yeroo san bilbila iyyuu hin qabanne. Baay'ee xixiqqishuu takkiin biraa deeme xixiqqishuu takkiin gaayis xixiqqishuu. Wallahi xixiqqishuu takkiin biraa deeme karabbi natti argu. Amma ijoollee lamaan isaa waliin jirtu obboleeyyan ta'e xixiqqoo abdii tokko fa yoo argitan taate jechuudha. Wallaahi billaahi erguma biyyaa bahee guddachuu isaaniitu argan. Wallaalee kamtu maqama isaanii maqaa isaanii diqqeenna ka abbaan kiyyatti moggaase gisee hin jiru. Kamtu ebelu walii wallaalee erguma biyyaa baheetiin bakka wanna jedhe bakka guddatan ani hin beeku bara. Waan xixiqqoo waan hangati tanaa dhiisee biraa deeme. Yaa inni ka diqqaati. Abdiin ka keessaa diqqaati.
amma guddinni maali beektani biyaansi wanni dhabame hin jiru aanan dhunnaa wanni yaanu tokko hin jiru Ati hangafa yaa deebi'u. ana hangafa isaan hunda anatu guddise isaan hundaayyuu. Erga biyyaa bahe anama waggaa 2005 biyyaa bahe 2005 irraa obboleeyyan tiyyan argine abbaa kiyyan argine haadha tiyyan argine 2005 biyyaa bahe walumaa gala 2018 jirraa miti. Waggaa meeqa jechaadha waggaa 10 meeqa waggaa 10 meeqa jechuu guys. Waggaa 13 ilaala waggaa 13 maatii kiyya tokkicha isaa ijaan hin argine obboleettii tiyya tokkittii malee waggaa 13 hin argineen hunda isaaniitiyyuu xiqqeenna dhiisee ni biraa deeme hunda isaaniitu hin argineen waggaa 13 baran barana waggaa 13 fixa hawwii kiyya osoo argee isaan hundaayyuu osoo dubbisee osoo hin dheerin jedhe maadarii inni maadara gachalam gaafa galillee miira wayii keessa waan jiruuf osoo hin dubbisinin of duuba irraa deebi'e. Aarii wayii keessa jira garuu sheenaa natti taate seenaadha. Aarii wayiitiin miira wayii keessa waan jiruuf aarii of duuba deebi'e. Finfinnee ture hin argine maal gaa'is naafiifa bira ture bar. Miira wayii waan ji'a takka bichaa bulee 25 bichaa biyya taa'ee baranuuyyu. Bulee 25 bichaa biyya taa'ee miira hamaa wayii waan keessa jiruufi Boyna warroonni koomenti dhiisa ashamuudhunan jedhaati. Injirti waan ta'eef arguu deemna. Akka arginullee immoo abdii irraa qabna waan maqaan ta'eef. keessa fiyya moo no safiyyaan tabirooti jira. Hin arginaani guyyaa tokko. Ati gosa tamii maqaan keessa fiyyaa miti. An gosa hin qabu guys. Gosa nan gaafatina. Gosa teenna maqaa nyaatte. Nan gaafatina gosa. Golgaan isin haa dhukkubu. Giddiidhaan arsima kana ta'uu ka himachuu hin fene kana giddiidhaan akka himadhu na gootan baraan himachuu hin fedhu baram. Waa jennaan arsii maqaa nyaatte jettanii miti. An arsima kana himachuu kan feene kana giddi waan na himachiiftanii kaatanii gaaf kan arsii maqaa nyaatte jechuu eegaltan. Ammallee deemee gaafa gosa tana jedheetiin jedhe dhuuftaniitiin gosateen na maqaa nyaatte. Hin himatini badda hin baraadhe. Maqaan ishee warroonni maqaa ishee jedhaartanii maqaan ishee Yalleen himin gosatii yalleen himin. Isinuun himatina. mee warri maqaa ishee jettan maqaa barachuu barbaaddan faamilii. Dhaggeeffadhu maqaa maalas baasa bora naa baasanii maqaa barachuu barbaaddan jedhaas ta'e maqaa kiyyallee isinummaan maqaan keessanuu mataan keessanuyyuu guutumaan guututti himatina isinummaan mataan keessanuyyuu. Siistuu koo hangafa koo kallacha koo